Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sof Mara. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha kabajaa har'as viidiyoo addaati walitti deebinee jirra. Viidiyoo kana keessatti akkaataa ittiin mana keessan teessanii online irratti qarshii hojjechuu dandeessan. Baasii tokko osoo hin baasin osoo yeroo keessan ofirraa hin gubin akkaataa ittiin online irratti qarshii hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Kana jechuun bilbila keessanitti fayyadamuudhaan namni kamiyyuu bilbila harka isaatiin ni qaba. Bilbila isaatti fayyadamuudhaan qarshii tokko osoo hin baasin online irratti akkaataa ittiin qarshii argachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Ji'a keessatti yoo xiqqaate qarshii 5,000 hamma 10,000 hojjechuu ni dandeessanii akkuma sadarkaa hojii keessaniitiin. So dhaggeeffattoota kan koo akkaataa ittiin online irratti mana keessan teessanii internetii keessanitti fayyadamuudhaan yeroo keessan appoota adda addaa TikTok irratti viidiyoo adda addaa ilaaluudhaan YouTube irratti viidiyoo adda addaa ilaaluudhaan akkanumallee email irratti Telegram irratti WhatsApp irratti namaan chaatii barreessuudhaan walii bilbiluudhaan yeroo keessan gubuu dhiiftanii mana keessan teessanii bilbila keessanitti fayyadamuudhaan online irratti qarshii hojjechuu ni dandeessan. Har'a kan isinitti agarsiisu akkaataa ittiin mana keessan teessanii bilbila keessanitti fayyadamuudhaan qarshii hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Hojii online kana hojjechuudhaaf immoo aappii tokko isin barbaachisa. Aappii kana eessaa buufachuu akka dandeessan, eessaa argachuu akka dandeessan, akkamitti irratti hojjechuu dandeessan, akkamitti qarshii irratti argachuu dandeessan kan jedhu wajjin ilaalla. Baasiin isin baaftan tokko illee hin jiru. Baasii tokko malee qarshii hojjechuu ni dandeessan online irratti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Egaa gara barnoota keenya kanarratti osoo hin darbiin warroonni YouTube channel kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatanadha. Akkanumallee mallattoo bilbila san tuquudhaan ol irra godhan yeroo hunda viidiyoo haarawaa yeroo gadhiisu akkasiin dhaqqabuuf. Video kana sekendii tokkoof like gochuun irraanfateenaadha. Videoon kun namoota baay'ee ni fayyada ni tajaajila waan ta'eef share gochuu hin irraanfateenaadha. Egaa dhaggeeffattoota kan koo YouTube kan koo irra seenuudhaan videos kan jedhu keessa seentanii barnoota kanaan dura isin darbanillee viidiyoowwan baay'ee hojii online akkaataa online irratti qarshii itti hojjettan appoota adda addaa teknoolojii irraa kan ta'e viidiyoo baay'ee hojjedhee jira. Viidiyoota isin darbanillee check gochuudhaan irraa barachuu ni dandeessu. Egaa gara barnoota keenya har'aatti haa darbinu akkaataa ittiin online irratti qarshii hojjechuu dandeessanidha kan isinitti agarsiisu. Kanaaf aappii tokko isin barbaachisa. Aappii kana bakka irraa buufattan dursaan isinitti agarsiisa. Ergasii immoo akkaawuntii akkaataa ittiin banachuu dandeessanii fi akkamitti qarshii irraa hojjechuu akka dandeessan tartiibaan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa duraan dursitanii aappii kana eessaa buufachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Aappii kanatti fayyadamuudhaan qarshii 3,000 hanga 5,000 ji'a keessatti hojjechuu dandeessanii. Kun dadhabbina keessa yoo ta'e malee sanii olis hojjechuu dandeessanii akkuma dandeettii keessaniitiin. So aappii kana eessaa buufachuu akka dandeessan isinitti agarsiisu. Browser kamittuu fayyadama an Google Chrome irratti isinitti agarsiisa. Google Chrome keessani seena. Ergasii immoo bakka search baarii kanarratti jechuudha dhaggeeffattoota kan koo akka screen irratti isiniif barreesse kanatti barreessitanii findjob25.com ka jedhu kana haala kanaan barreessitanii ergasii immoo search gootan jechuudha. findjob25.com ka jedhu kana. Ergasii gara kanatti isin fudhataa kanneen keessaa linkiiwwan asirratti argamu kana keessaa isa jalqabaa findjob25.com ka jedhu linkii isa jalqabaa irratti kilik gootan. Ergasii gara fuula kanaatti isin geessa. Ergasii immoo bakka search baarii kanarratti kilik gochuudhaan akka screen irratti isiniif barreesse kanatti barreessitu jechuudha. Bakka search baarii kanarratti MNY haala kanaan barreessitanii MNY jettanii ergasii immoo mallattoo search kana kilik gochuudhaan search gootu. Akkuma asirratti argartan gara kanatti fudhataa akkana keessa gad dhufuudhaan thumbnail kana jechuudha kan ofirraa qabu bakkuma thumbnail kanarratti ilaalaadhaa suuraa kana kan ofirraa qabu thumbnail kanarratti kilik gootan. Ergasii gara fuula kanaatti isin fudhataa akkana keessa gad dhuftanii barreeffama kana keessa gad dhuftan jechuudha gara dhumaa irratti. Ergasii immoo as argitu ka jedhu jalatti download ka jettu jirti. As argitu kan jedhu jalatti qubaan kana isinitti agarsiisu download mallattoo download kana kilik gootu. Ergasii asirratti aappichi isa kanaadha. An already gara bilbila kootti buufadhee jira. Isin install gootanii an already play gochuudhaan keessa seenaa jechuudha aappicha kana. Aappichi isa kanaadha akkuma asirratti argartan price jedhama. Isa kanarratti aappii kana keessa ni seentu. Ergasii gara fuula kanaatti isin fudhataa dhaggeeffattoota kan continue with Google kan jedhu jira. Akkanumallee continue with Facebook kan jedhu jira. Sign in kan jedhu jira. Sign up kan jedhu jira. Isin kanneen keessaa ni filattanii an Google itti fayyadamaa. Isin Facebook itti fayyadamuu dandeessan, bilbila itti fayyadamuu dandeessanii. So continue with Google kan jedhu kana filadhee jira. Ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo emailota bilbila keessan irratti argaman keessaa isin filachiisa. Emailii tokko ni filattuuf. Egaa dhaggeeffattoota kan koo aappii kana yeroo bantan yeroo itti fayyadamtanii dhaggeeffattoota kan koo VPN bilbila keessanirraa balleessaadha. Asumayyuu VPN itti fayyadamuu qabdanii VPN bilbila keessan irra jiru ni balleessitu jechuudha of gootan.
Fakkeenyaaf ani VPN itti fayyadamaa jira off gootanii jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan gara kana irratti waan dhuftaniif qooma giiftii isiniif kenna jechuudha. Giiftii kan argachuudhaaf immoo claim ticket kan jedhu kana irratti click gootanii akkuma misirratti argartan your gift coin 5,000 kenna jira. Claim ticket kan jedhu kana irratti click gochuudhaan giiftii kana argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota kan haala kanaan coinii 500 illee argachuu ni dandeessanii pointiiwwan 500 bifa kanaan argachuu ni dandeessan jechuudha. Coinii kana argachuudhaaf immoo dhaggeeffattoota kan linkii and description jala yookaan comment irratti bakka jalqaba irratti pin isiniif godhu isa qabadhaatii seenaa linkii sanii yeroo seentan dhaggeeffattoota kan coinii 500 ni argattu jechuudha. Kana jechuun akkanumallee giftii doolaara tokko naannoo san ni argattu. So dhaggeeffattoota kan haala kanaan linkii and description jala yookaan immoo comment irratti pin isiniif godhu san qabachuudhaan appii kana salphamatti dibuufattu jechuudha. Egaa akkamitti qarshii hojjannaa kan jedhu haa ilaallu. Egaa emailii keessan erga filattanii fi booda bifuma kanaan inni select godhee isiniif bada asuma irratti mallattoo profaayilii keessan kanarra yoo seentan maqaa kan kootiin naaf badee jira. Asirratti amma akkaataa ittiin qarshii kana hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisa. Karaaleen asirratti qarshii hojjetan tokkoffaa invite gochuudhaan invite kana gochuudhaan hanga doolaara duwwaa tuqaa 20 argachuu dandeessanii invite kan jettu kana kilik gootanii ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo hiriyoota keessaniin karaa social media adda addaatiin share invite link kan jedhu kana kilik gochuudhaan copy gootanii copy erga gootanii booda social media adda addaa irratti deemuudhaan telegram irratti imo irratti Facebook irratti kan barbaadan irratti linkii kana namaaf ergitu namni immoo linkii kanatti yeroo fayyadaman isin koomishina akkuma misirratti argartan doolaara duwwaa tuqaa 20 ni argattu jechuudha. Akkanumallee point yookaan coinii 500 illee ni argattu. Egaa karaan ittiin qarshii itti asirratti hojjetan tokko isa kanadha. Inni biraa immoo check offer jedhu kana kilik gochuudhaan yeroo hundayyuu check gootan asirratti. Offeroota asirratti argaman kanneen kan free isiniif kennamu jira kan namoota kan taphatan jiranii fakkeenyaaf asirratti namni kun top players jedhamee asirratti galmaahee doolaara 6 hojjetee jira taphachuudhaan jechuudha. So isinis bifa kanaan ni taphattan jechuudha. Taphoota adda addaa tura asirratti fakkeenyaaf tokko irratti kilik goonuuti ergasii akkuma asirratti argartan geemii kana ni taphattu. Game kana yeroo taphattanitti load isiniif godha. Game kana yeroo taphattanitti loading is a game kana click gootanii booda ni taphattu jechuudha. Ergasii immoo play gootanii ergasii hanga coinii 20 arganii argattu jechuudha. Offeroota baay'eetu jira kanneen check gochuudhaan taphachuudhaan qarshii hojjechuu ni dandeessan. Karaan tokko isa kanadha. Karaan biraa immoo game mission kan jedhamu jira asirratti coiniiwwan 50 play 70 40 kan qaban jiranii soo kanneen taphachuudhaan coinii kana walitti sabachuu ni dandeessanii. Karaan guddaan immoo asirratti qarshii hojjechuu dandeessan appii kanarratti spin kan jedhu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo akkuma asirratti argartan spin gootan jechuudha. Kilik gootanii ergasii immoo gara naatti fudhata. Akkuma asirratti argartan available to spinii lama yeroo ammaa kana qophii jira jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan spinii kun isiniif dabalaa isin irratti deema. Spinii kana taphachuudhaan hanga doolaara 10 hojjechuu dandeessan akkuma asirratti argartan. Mi'a amma tokko isinitti agarsiisu available to spins kan jedhu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo asirratti akkuma asirratti argartan doolaari kan koo dabalee jira 35 ture amma 36 ta'ee jira jechuudha. Ammas tokko nan qaba asuma irratti waan spinii tokko qaba. So ammallee asirratti kilik godha asirratti ni taphata akkuma asirratti argartan coinii na dabalee amma immoo dhaggeeffatu kan koo coinii na dabalee. So ammas akkuma asirratti argartan get to spins kan jedhu kana kilik gochuudhaan beeksisa isin dhufa beeksisa san ilaaluudhaan spinii kana taphachuudhaan doolaara argachuu dandeessan akkanumallee coinii argachuu dandeessan. Fakkeenyaaf kan coinii 2,030 qaba akkanumallee doolaara tokko tuqaa 36 qaba jechuudha akkuma asirratti argartan. Inni biroo immoo dhaggeeffattoota kan koo price kan jedhu kana keessanii seentanii ergasii immoo asirrattis dhaggeeffattoota kan koo tikeettiiwwan adda addaa bituudhaan qarshii hojjechuu ni dandeessanii. Tikeettii ni bittan akkanumallee qarshii hojjettan geemiiwwan adda addaa ni taphattan asirratti illee jechuudha. Keessa seenaatti check godhaadha wanti isin hin galle yoo jiraate na gaafatanii. Play kan jedhu kana kilik gochuudhaan kanatti deemtanii wantoota baay'eetu jira kanneen ilaaluudhaan pointiiwwan adda addaa sabachuu dandeessan geemiiwwan kanneen taphachuudhaan sabachuu dandeessanii waan baay'eetu asirratti argama. So spinii kana taphachuudhaan akkuma duratti isinitti agarsiise linkii appii kana namoota erguudhaan namoonni yeroo itti fayyadamanii isinis coinii doolaara duwwaa tuqaa 20 argattu coiniiwwan 500 argachuu dandeessanii. So wantoota kanneen walitti sabachuudhaan qarshii guddaa irratti hojjechuu dandeessan jechuudha dhaggeeffattoota kan koo. Egaa dhaggeeffattoota kan koo asirratti offeroota adda addaa check gochuudhaan taphachuudhaan beeksisa adda addaa ilaaluudhaan akkanumallee linkii appii kana invite gochuudhaan namootaaf erguudhaan qarshii hojjechuu dandeessanii. Akkanumallee geemiiwwan adda addaa asirratti taphachuudhaan kuma duratti isinitti agarsiise play gochuudhaan qarshii argachuu dandeessanii. Spinii kanallee guyyaa guyyaadhaan carraa isiniif kenna akkanumallee beeksisa ilaalaati. Ergasii immoo spinii akka isiniif kennu gootanii ergasii immoo
qarshii sassabachuun eessan jechuudha carraa keessan jechuudha fuulduratti isinitti agarsiise. So karaan ittiin baaftan immoo withdraw kan jedhu kana keessa seenuudhaan baasuun hin dandeessan karaa PayPal keessaniitiin kan baaftan immoo akkuma asirratti argattan $10 yoo geettan withdraw kan jettu kun isiniif jijjiiramti jechuudha. $10 yeroo geettan ergasii immoo withdraw kan jettu kanarratti klik gootanii ergasii akkaawuntii keessan kan PayPal itti galchuudhaan ergasii qarshii baafachuu ni dandeessanii. Karaan ittiin baaftan karaa PayPaliin immoo isin yoo qabaachuudhaaf dhabaatan kan hiriyoota keessaniitiin baafachuu ni dandeessan jechuudha. $10 yeroo gahetti immoo isiniif hojjedhaa akkaataa ittiin baasuu dandeessan. So amma $1 qabu ammuma banee jechuudha dhaggeeffattoota kan koo $1.36 qaba. So isin bifa kanaan aappii kanarratti qarshii hojjechuu dandeessanii bifa ittiin baaftan immoo yeroo biraa viidiyoo qabadhee isiniif dhufa. Egaa dhaggeeffattoota kan koo barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata. Yeroo keessan sooshaal miidiyaa adda addaa irratti gubuu keessan dhiiftanii bilbila keessanitti fayyadamuudhaan aappii kanatti fayyadamuudhaan qarshii mana keessan teessanii onlaayinii irratti hojjechuu ni dandeessan jechuudha. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata. Akka irraa fayyadamtan akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatanaa akkanuma mallattoo notification wal irra godhaadhaa. Viidiyoo kana like share gochuun hin irraanfatinaa. Yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina. Bula.